Isi duratti ittillee ni dubbadha. Uuy, mustaqima maali cinqiin dilli tuni? Siin galtu dubbii afaan Oromoo didanii didan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Oorootu. Afnaan Oorootu gaa arraan tana akkuma beekamutti piraankii takki immoo qophii piraankiitiin isiniif dhiyaadheetiin jira. Arraan tana piraankiin ani dalaguu deemu piraankii ajaa'ibaati. Piraankii maallaqaa. Hayi maallaqaa. Maallaqni kun maaf akka mi'aawasa? Maallaqa kana namuu ni fadhaati. Egaa mee haa deebinu karaa piraankii mucoo geelee tiyyaa takkaa dhufu deema. Wanta fiduu deemti na bira maali egaa qubii na bira fiduu deemti. Qubii namaan na bira fiduu deemti namaaf kan niyattee jechuudha. Qubii namaa san baajaan shanii arraan tana na fiduu deemti. Wannoollee hin tottolfanne maaliif akkana irratti hin naqqaane jeeti. Maaliif yoon tottolfadhe yoo shakkite meebii jeeti. Saniifuu gaa arraan tana piraankiin kiyya jechuudha. Maallaqa qubii kan isiin na fiddu san. Guyyaan 5 waan ta'ee jiruuf mana dalagaatti turte. Dalagaa torbaani galti. Mana dalagaatitti quubii waan tursistee jirtuuf jecha intal quubii keessaa si baasnee jirraa quubiin tee waan turtee jirtuuf jecha ta kafaltellee ati torbaa baatii gizee namuu fudhatee dhume booda maayyii irratti sii kanninaa jennaani quubii tee hin jaani saniif dhugaati quubii keessa haftee jirtaa dhiifama nuuf godhii maaliif sii turee jeetiin kaanii jiraa rifachiisa. Qubii fiddee dhufu jirti. Meegaa hanka isiin qubii fiddee dhuftu nu faana tura. Kaameeraa kiyya dhokeesseetiin qophaa'ee eega. Mucoon geelee tiyyaatuni fuula hin banattu. Maaliif yoo keeyattan taate gizee dhiiraa agarte fuula hin banattu. Dhiira takkaan achi kaayaa fi dhiira takka achi kaayaa akka kaa fuula banattee viidiyoo san gad hin lakkisin akkanaan hin jenneef. Saniifuu gaa dhiirachi kaayafitiin gizee dhiiraa agarte fuula hin banattu akkasitti irra dalagaan isiniin jaa hanqa piraankiin keenyaatitti nu faana turaan afeerraa keenya. Egaa ammaan tana kaameeraan dhokeessana bilbiltee dhufuttiin jira. Dhiyaadhee naan jette egaa dhiyaadheetteefu kaameeraa dhokeesseetiin shidee irra dhiisa hanqa yeroo muraasaatiif jechuudha hanqaa ulaa irraa banuu fi hanqa isiin ol seentuu fi kana kana. Egaa ammaan tana kunoo kaameeraa tolcheetiin jira bootaa isaa. Amma dhuftee na dawwaltee jirti. Anis laal bakka saniin ta'a maaliif kaameeraan waan. Maal? Hai Mustaqima. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagayaatti. Fayyaadha. Alhamdulillah. Nagayaan maa akka turtaati? Way dubarti maa kophee akka tursiista wayi? Qophii kaayaatti gara gara irra waan torbaanitti irra waa. 15 faanatti irra waa. Duba dheengada giseen sagalee si ergee ergii siin jiru san silaa erguu qabda. Daa haasii mee bar sagalee eegas shabakaan biyyaa hedduu takka daddabaadha. Si gadi hin buune malee harkitee yaame. Sagalee na biraa achi hin deemne. Diimtuu diimaa ta'een irratti as deebi'e. Eegas booda kaa kalaas edda giseen fi mana galeen kaa sagalee si ergee ture sagalee keessa biyya laattillee hin beeku kaa. Eegas irraa shabakaa irraa beekii irra ka'e. Alaa kulli haal kaa maasisuu dabartee baatiin irra guyyaa 4 moo 5 isa. Har'a 5. Har'a guyyaa 5 mee bishaan si bitaafi. Bishaan. Bishaan. Keessumaa si bira jira haa. Gurbaa warra eessaati? Gandaa dhufe? Biyyaa dhufe bar haadha bara. Dhiyootaan dhufe. Firaaban haadha Dhiirota. Way dhiirti jiraattu ofirraan battu. Maaliif? Kokkolladdeetiin har'isa fiildee bira. Dubara. Lipstikiin qabu. Lipstickii yoo baatte uummattu maali adiidha akkama ofirraa albanta. Dhiira duratti gurbaa hun jaalachuu ilaaluutti deemaa hin ta'a. Faayannoo filaanaree haaraa kulli haala nama akkasiiti maallaqaan si fide. Laa maallaqa dhiisii addee wal siif hin himne isaan anis sagalee kan dhaggeeffanne. Uummanni barbaayee siime sana. Quubiin ilaa za'a tanaa waan turteef jecha hin feenuu haaftuu ija. Hay baatii guyyaa 5 duratti odeeffannoon silaa quubii isaa. Guyyaa 5 akkam ree baatiin turte baatii kutte baatii 30 biratti mika kanna. Haa 30 irra kan inni guyyaa san kaa manaan jiraa mire haa mufaajaa akkaan ifin mana jirutti haa guyyaa warra dhufee mire. Duba ammaan tana turtee jirti isiin quubii irraa haftu bakka nuti nama quubii nurraa tursiisu hin feenu nuti waan 30 kan hin jecha isinis yoo 30tti hin kennine ilaa baatii guyyaa 5tti ani kaa kamisa arbaa fiddi alhaada fiddi salaasa fiddi jeetumaan torbaan kana guutuu guyyaa qabuuf jira. Nuti teenya kaa hunda oli finnee jirra. Sumaatu hafee bakka mucayyoon fudhattu hin fadhu narraa haftu naan kan inni hin kennuufi. Hojii reesh gaadde qubitti naa jamaanii. Akkamittiin haa jamaarree haa du'a? Haa yaanii haa ilaa baatii guyyaa 5 duratti kan inni fi wanti jaan hin seene haa. Silaanatti himte ammas akiida nama iyyuuti beeka biyya tana keessatti guyyaa 5 duratti namni mashruuf wanta fudhatu. Rawaatiban fudhatu. Amma maaliin godhamee haa karaa sanii ati tureemi wannoon keetii hin fadhuu jettee. Haa yaanii rakkinni kiyya ta'us kan ni beektanii mi'a ayyaanta tiyya qaali mana arabaa nama iyyuutu dalageetuma beeka. Ehaa wayaan qofti mana arabaa dalagaa amma isaanis ammaan mana arabaatirraa dalagaa dhiisan malee namni arabni gari gariin kaylaa baatii guyyaa 10 seefannuu jira. Yaani ani alaa kun haal baatii guyyaa takkaatirratti yoo naa kannanillee ammas bahuu hin dandeenye. Kan inni fi kamisa bahu haayee kalaas baatiin salaasaa takkaa jette haa jennu. Salaasaarraa ilaa irratti kalaas gizeen fi kamisa kan inni fi bahu ta'u salaasaa sanarraa fuudhee dhufuun hin danda'a silaa dhufee deebi'uun hin danda'a. Laakiin natti hin dhiisan warri arabaa keenya ni beekta. Misaajaan siimeetiin jira. Gizee hundaan tatti teenya ni deemti. Amma mustaqima maaliin si godharee bakka atis turtee jirta haa haftuu haa hafi naan jaan na wareessin haa mustaqima maali? Na wareessin siimeemi. Hin fadhuu jettee hin fadhuu bakka naan kanneen hin kennuufi ambaatii guyyaa 30 irratti itti haajamee quubii biyyaan ergu deema. Isiin 30 irra waan hin fidiniif jecha ani 30tti kannaaf isiin 30 naa kennuu qabdi. Saniifuu feetan isiniif haa kennitu annaan kanneen hin kennuuf jette. Dhiifadhu ree asumaa hafti maal siin gee. Haatiidha kanaaftus kaaduwaanis bara kana haftu hin dinne laakiin kaammoo quubiidha mire haa quubiidha jee seene namni kun gaatti haajama. Anis amma baatii tanatti isitti ta'antu tan amma fudhachuun fedha ayyaantu. Amma isitti aaneetiin naa fudhate siin hin jenne guyyaa deeotiin hayyata duraatis isii naa fudhattu tanaas isii naa fudhattu talamadaatis naa fudhata. Akkasirra watti sadeeffaa naa fudhatarra walii gallee mire haa Walii gallee maa turtaree mustaqima quubii ni beektaati. Yaatti guyyaa 5 duratti namni hin fudhatu haayyaantu ani guyyaa 5 duratti kan inni fudhatan hin seeneeti yaaddee kalaas ayyee waliin tursiisu ran adarraarra. Itti dawwaliitii mee inshaalla yoo keessa qabaate immoo itti dawwaliitii arra booda hin tursiisu jettee irra dabraaf jee hin ka'a. Haati maallaqa keetiin nama kanatti dantaadhaa dhiisee. Haa quubiin ittiin haajama haa yaaddee namni haa namni waan takka gizeen ifitti haajame hojjaantu. Quubiin haajama bar itti haajameetiin seene mara dhugaadha maallaqa kiyyatti nama hin karadhu. Dhugaadha maallaqni kiyya nan cicciidhin waanumarra taa'aa yennoo maaliif kaa namni gizeen fi maallaqni itti xiqqaan kun waa namaan godhu guddumatti itti haajamne jeetuma guddaa kanatti seenuu barbaade. Sii galtee? Duba ammaan tana asirraa fuudhee waan irra didde akkam ree? Kalaas kaayyoo sirra diddeessati homaa rakkina hin qabduuti jarra biyyatti siirra dawwali. Gaafadhu irra dawwaliiti gaafadhu yoo isiin hin fudhadhu akiidi kalaas hin fadhu yoo ka isiin hojjetu taate homaa rakkina hin qabdu haa kalaas. Baatii duraatis seenee ta duraatis kafaleetiin jiraa mire akkamina baasuun taate. Quubii isii matarrashaa irratti gizee namuu fudhatee maayyii rakkannaa fi haa haftuu nu keessaa hin feenuu. Isiin sanuu nuun taanee wii cinqii qabdii jaa. Cinqii qabaachuu geessan harkaan mana isaanii hin galu. Akkan jettanii mana isaanii hin galu. Kedhaanis dalagadheetiin kun kibikaadha dhufee maallaqa horii finna. Dantaa quubitti horii nu fide cinqii akkamittiin qabanii akti. Cinqii qabaachuun kee kunoo akka tursiisuudha. Amma kana namatti. Amma gaa takka tursiiseemi lamada takka namni irra walii dabranii beekta. Lamada asirra naa yoon ifi hin kadhatu inshallah bismillah ganaa hin dabarsu. Naaf wanta je'i arraan tana irra naa dabraa je'i ni khalaas. Lammataa irratti guyyaa 30 osoo guyyaa arraan dura bar guyyaa jimmataa kakute sanuu sittiin kanna jeetiin kaa waliin agarre si dawwalee atiis dhufuu hin dandeenyee mire. Egaa baatiin guyyaa 29 turtee misa? Guyyaa laa 29 miti. 8? 27. Egaa 27. 27 turte anamma sila guyyaa sanii harkaa hin qabaa sitti kannuu fadheetiin ture. Kalaas gaatiis wal arguu hin dandeenyee mire. Amma kaadheen gadi gisee ni fedhe sagalee naa keessan baatii guyyaa 30 sanuu yaadeetiin ture. Nin geessa jee ammaas intalti teenya eeganii fi wanta dhiyoo tana torbaan kana keessa kalaas waa silma boo'u eegaltee ijoollee bira na dhiiste. Yeruma takka haakima giseenii fi bikkeera keessanis ni dhaqe jee yaanii fursaa hin argan. Amma waan hundaafuu anna galaana laan olii mustaqimaa. Na hiraashita cinqee nyenyenyenyenyenyenye maaliif sii godhaan irree kalaas fudhadhu deem keetii maallaqa kee. Maa rakkina qabdi arti malee yennan jechiniinuti laakiin ammoo kaanamni wajji seene wajji maan itti fufa jeeti. Egaa dhiifama naa godhiree maaliif sii godharee dubooree. Itti dabala haamaan tanaati beeniin gaafadhe. Mustaqima fudhadhuutuma dhiisi maallaqa kee kalaas eegan feenu jaan aan ummata hajju wallan dhoorkin sii jee ummata dila san dhabuun qabaani. Laa yaadde haatumatu dila sammaa dhabdaa miti. Eegaa, Isaan wajjin jettanii. Eegaa. Laakiin ammoo kanaan irra walii tokkoon gaarmoo ture namni guyyuma tokko Bishaan kee dhugiitii dhiisi fixadhu. Haasaa yoo qabaatte haasaa'i fudhadhu. Fudhadhu bishaan kee. Arraan dura waa kadhatee jira natti bismillah namni gaara namaa dabra isin irra namaa warra namaa. Ani amma maa cinqee akiraa boolana yaasarree mustaqimaa maaliif sii godha? Way yoo barbaadde an siif hin liqeessa garuu. Laalikii haati dhabeetii miti laakiin ammoo gaa quubiin hundi nuti haajamneetuma seennee bisa ayyaana. Eegaa. Kalaas kaa namiyyuutu qubitti maa hajama jeeti ani. Duba kabaniitteeti maaliif sii godha nan cinqeen mustaqimaa. Wayyaa deeyyee inshaallah rabbi irra naa hojjetu. Afnaanii. Amma irra rafa jirti. Ee rafa jirti maal raaliqee nafisee. Kalaas inshaallah yaaddee narraa fuudhiiti ati yoo isiin diddee kalaas marraa hojiitiin dhufee si qanna. Hiqqee irraa laata. La maallaqa kanatti kayan hin qabadhu adda tiyya maallaqa kee. Ani hin danda'u maallaqa. Eegaa didanii yoon balleesse eenyu narraa kafala siin narraa kafala. Subhanallah. Afnaan. Qonna sanaan. Rabbi khayrumaa godhaa eegaa inshaallah laakiin silaati dawwaltee isiisan gaafatte ammaan tana jechi duratti ittillee ni Uuuy mustaqima maali cinqiin dilli tuni. Siin galtu dubbii afaan Oromoo didanii cinqiin maali ree? Gaafadhu haa kana silkii isii hin qaban silaati dawwalee hin gaafadhaa gaafadhu. Qubii tana anaas naqeemi? Anaas naqeemi? Hin feenu jaanimi? Anaas baasan mallee maali dirqamaan jira? Eegaa maali wayi an danda'u cinqii wallaa wayi. Subhanallah. Hin danda'u ani. Rabbi khayrumaa godhaa eegaa. Namni Afnaanii karaa maal ta'e maallaqa narraa taqabbaluu didaniiti. Niin deema. Baay. Yoo ka gaafadhe yoo ka hayyaman taate siifin bilbilaanuu. Inshaallah. Amma niiraa fuudhee niiraa badalaa balleessu akkasuma irra jira haati. Yalla baay. Koo irraanfatte. Inoo ees jira. Silkii fudhadhu. Heeruma taase. Maal? Biraankiidha. Ya Allah. Subhanallah. Alhamdulillah ya Rabbi baguma fuula jabbaratee baguma jiraatee gaazexee. Leeshoo fuulaa baratte waan taate. Ya Rabbi. Akkuma arabaan natti arabuma natti alinta fuulollee irraa wanti teessoo fuulaa ilaasi. Maanta arabuma taatee. Naan uumaan takka rubataa. Maanti si dhagee qophii hin jirtu jechuudha. Laafa kobiin hin jirtu ani saddaqoo faayaanii ajaa'iba natti taate kaanamni inni beeka nama jirutu mana arabaa dalagee beeka. Baatii guyyaa 5 duratti hin fudhatu. Kiraa manaatis baatii guyyuma 5 dura guyyuma 5 irra kafalla. Waa hundaa guyyuma 5 kafalla. Ani ajaa'iba faayaati. Yeroo kina dalagee. Hayyee jee silaa chaarara qabadhee sirraa hin kafaladhaan jaa. Hayyee gamee daawwattoota Afnaan Orootu. Arra prankiin kiyya kaarraa kana fakkaata. Mucayyoon gaa suutee kana loluun beektu. Teecheetuma ayyaa ayyaa jetti. Akkanaan isin jaagaa. Mee daawwattoota kiyya duratti dhiifama nuuf godhi mee. Dhiifama sii godheeti laakiin amma kana nama rifachiisudha. Egaa amma viidiyoo kana gadi lakkisumas silaa fuula barattee faadhaa kan gad lakkisuu natti hin dhiisne. Anuu mucaa waliin achi sii kaayeef akka mucaan achi taa'u akka fuula hin bananneef jechaafi mucaa yaamee achi sii kaaye atillee obboleessa kiyya naaf galatoomi. Akkanaas hin jaagaa. Egaa hanga prankii biraatiin walitti deebinutti nu faana turan afeerraa keenya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.